Nana ta'een jiru sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaani kenneera lubbuuti yaa bilisoomtu Oromiyaani sabaaf sablammoonni cunqurfamtoonni Itoophiyaa dineera didaa gabrummaa qeerroon Oromoo Oromiyaarraa dineera didaa gabrummaa qeerroo Walaayitaa irraa dineera didaa gabrummaa qeerroon Sidaama irraa dineera didaa gabrummaa Master Pilaanii lafaati inni falmanne kalee kun Master Pilaanii lafeeti kallattii jijjiiratee gabbatee dhufe mallee saba tokkoome kana tokkummaa isaa ciranii facaasuuf akka callee yaa gantoota naftanyoota sabni gabroome har'a tokkoome kunoo gabrummaa didee sinirratti fincilee Essa deemtaa essa seentaa kaan ajjeeftee kaan awwaaltee tamtu si baasa qileen durumaanuu angoo fuudhee nutu si kenne malee eenyu duraa si filee nu fakkaattee nu awwaaluuf shantama boolla qottee nu fakkaattee qe'ee nu dhaaluuf shantama boolla qottee yaa hammaataa hammeenya caalu eenyuun awwaalta sobdee yaa hammaataa hammeenya caalu eenyuun awwaalta sobdee kaayoo reeffaa Minilik faarsaa Oromoo aarsaa kaan ajjeeftee kaan hidhaguurtee dubartiif jaarsaa an Oromoodhaan eessa fakkaatti Oromoo cabsaa hayyoota keenyaaf gootota keenya sareen adamsaa kaan siin jedhu kuyyoo si galu dide afaanii abboota kan kee dhayxee gaafatta qabatamaanii wal arguuf jirta Minilikii wajjin yeroo dhiyootti abshir qaamanii wal arguuf jirta Minilikii wajjin yeroo dhiyootti abshir qaamanii wareegama kaffallee haqni keenya bilisummaa har'as kalee siddi kan keetu dhiigaa har'as kalee siddi kan keetu dhiigaa mootummaan aangoo qabatu dhiiga keerra fiiga miilli dhiigarra fiiguni mucucaate amma kufuu ga'e fakkaata dhiigi gaara sodaatan hundumaa siddiigaa goota hidhaa jira mataan Oromoo achi duunaan bade maqaan Oromoo maal teettaame dura dhumnaa ka'i qomoo kaleessa Minisootarraa nu waamtaa har'a ammoo sagaleen kee mana hidhaa itti cabsineerra Oromoo lollichidhaa kaleessa Minisootarraa nu waamtaa jawweeko har'a ammoo sagaleen kee mana hidhaa itti cabsineerra Oromoo lollichidhaa